ሚሊ ዋጋው 26000 ብር ነው። ቨርሳቺ ክሪስታል ኖዋር ኦደ ፓርፈም ሲሆን ክሪሚ እና ፍሎራል መዓዛ ታገኝበታለች። ለሁሉም አጋጣሚዎች ትመችሻለች። በ90 ሚሊ ዋጋ 25000 ብር ነው። YSL ሊብሬ ኦደ ፓርፈም የጣፋጭ አበባዎች መዓዛ ታገኝበታለች። ሁለገብ የሆነች ሽቶ ናት። በ90 ሚሊ ዋጋ 24500 ብር ነው። Bismillah, maashaallah, tabarakallah. Egaa beeksisa gatii shittoo kana yoo dhageettan baay'een keessan illee gatii guddiidha jechuu dandeettan. Kun inumaayyuu salphaadha jechuudha. Ilaa qarshii 300 jira shittoon tokkichi. Kan maal kana qofa egaa sa'aatillee baay'een keessan namatti ergitanii jechuudha. Akka biraandii ta'e namatti ergitanii yoo namni gatii isinitti mu'uu jettan sa'aatillee akkasuma qarshii 200, qarshii 300, qarshii 100 jiraachuu danda'a jechuudha. Garuu namni akka humna ofiititti bula, akka ollaa osoo hin taane akka mana ofiititti jechuudha. Gatiin isaa dhaabbataa miti, dirqamallee miti jechuu kiyyaa hundumaa fumee. Waan tokko ijoolleen baay'een nama dhiiraati yookaan obboleessa yookaan abbaa manaati ሰርፕራይዝ gochuu barbaadanii wanti barbaadan odeeffannoo garaagaraa qaban ከ100% እርግጠኛ ሆኜ የምነግራችሁ ነገር እንደዚህ 1.6 ኪሎ ድረስ የሚመዝን ፓወር ባንክ የትም አግኝታችሁ አጣ። ስልካችሁን ከ15 ጊዜ በላይ ፉል ማድረግ የሚችል እንደምታዩት 80000 ሚሊዮን አምፔር ባትሪ ካፓሲቲ ያለው ፓወር ባንክ ሲሆን ይሄ ፓወር ባንክ ከሌሎቹ ለየት የሚያደርገው ኦላዩ ላይ የታይፕ ሲ ማይክሮ አይፎን እንዲሁም ደግሞ ራሱ ቻርጅ የሚደረግበት ኬብል አብሮት የተገጠመለት ነው። ከፈለግን ደግሞ ቻርጅ ማድረጊያ ኦላዩ ላይ ኬብል የምንሰካበት 6 አይነት ሶኬቶች ሲኖር ባትሪውን ዲስፕሌይ ማድረግ የሚችልና እንደምታዩት 1.6 ኪሎ ድረስ የሚመዝን በጣም ኳሊቲና ኦሪጂናል የሆነ ፓወር ባንክ ነው። ይሄ haga xumura viidiyoo kiyyaatti na waliin tura wanti an beeksisa jidduudhaan galchee fi isinillee akka laaltaniif jechuudha. TikTok irraa gadi buusee salaamtallee hin daganne. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu. Jirti hordoftoota kee jaalatamuuf kabajamoo akka birtan fayyaa keessanii alaamanni isaa nama keessan dalagaa fi ana akkamisin jecha nagaa bareedolla alhamdulillah asaa isinitti dheeressu kallattii mangara viidiyootti deema. Asumaan immootu beeksisa kiyyatti isin dabarsa. Boorsaawwan yookaan korojoo harkataniin shi'een irraa meeshaa tokko galchuu fi qophii xumurutti jira. Inshallah rabbiin naa gargaaru namoonni barbaadan wanta oriijinaalaa kun amma chaanaalaa boorsaan kun saayizii xiqqaaf guddaa qaba bifa garaagaraatiin jira. Sheen irra galtaniitiin suuraa isaa iskiriinshotii gochuun irraa jechuu dandeetta jechuudha. Kallattiimaan torban 2 haga 3 yoo guddate gaji'aa keessatti isin dhufuu danda'a. Dursitaniitiin ordarii go'attan qabdii galchattanii jechuudha. Akkasumallee immoo santeellaan kun illee fuula keessaniif hedduu isin barbaachisa. Kottaa ordarii godhaa isin jaa kallattiimaan asitti dhokadhee waa diddibachaa jira jechuudha. Hordoftoota kiyyaa hidhiin teenya dirqama. Gargaraa baaziliin fayyadamanii garuu mootu ganama ጊዜ manabaan dirqama nama daalachataa chaappaa bishaanii fayyadamuun hundaan saadhaa kan ifaa sirriitti hin ta'ini haa ta'uti uffata kana gara jamoo erguuf deema hijaaba garagaraa fiixaaf shaarbii firee tokko keessa jira. Viidiyoon goonee uffata firee 3 viidiyoon goojeeti asuma Addis Ababa yookaan Finfinnee jechuudha dhiifama. Inni akkana isin jaa hordoftoota kiyyaa rabbiin haa gargaaru isin jecha leeqa muraasa na waliin tura garagaraa tokko isin haasaa sirriitti farda maal haasaa waliin jechaartanii anamma inni amma naboo namni lama dhufuu danda'a buna jedhee isa laaluuf waadiyata tajaajilu ijoollee firaashaa jechuu baay'ee jechuudha. Firaashaa maaliin jettanii akkanuma barbaade firaashaa keessumaa jira jechuudha. Hordoftoota kiyyaa xumura viidiyoo kiyyaatti na waliin firaashaa akkasii ijoollee fillee jechuun akkam jedhee waan bakka barbaadeeti hundumaafuu miina waliin bisaa warra dhiiraatii maal kenna wanni kennaaf yoo maal ajjeesee dagattan waa hedduu jechuu dandeettan jechuudha. Kennaa amma maashaallah gola garagara qaba. Kanaaf waan uffata ilaalchisuun bakka garagara fakkeenya uffata normaalii waan akka shabaatiidha fi ammaa kuni garuu gola garagara qaba. Gara dawwara gisee ayyaana ta'e malee ani warra dhiirota ta'an uffata jechuudha jedhu maaliif ijoolleen amma yeroo faataana ittiin gammadu waan barbaadan waan bareeda jedhee bitee isin geesse maal akka wani gammada jechuudha. Waan uffata wal qabatu miidhagaa fi waan akka sulfii waan garagaraa ta'e malee jechuudha. Ammaan ta'an mana kanaanii bilbila ijoolleedhaaf bituu deemuutti jira. Ani bara dheeraa bilbila jiddu galeessa na qarshii 30 saamsangii bareedaa jedhee yaadu qarshii 30 laayikii yana mala maaf barbaada akkasumallee soolaara garagaraa egaa si gaarirra bahee qophee jira jechuudha. Hordoftoota kiyyaa samuuna kana mootu gara maakira egaa isaa usinitti dheeressu maal gaafachuudha deema tokkoffaa waan akka soolaaraa waan akka sa'aatii garagaraa namoonni barbaadan kennaaf ta'u obboleeyyan ofii keessanii maatii keessanii karaa keessatti warra hiigatanii gatiin sa'aatii dhaabbataan ilaa qarshii 200 jira sa'aatii taatu sa'aatiin jiree lamaan harkisuma jaatan inni garuu warroonni baalasilxaanii maal isin jechuu barbaada. Fakkeenyaaf silkii tana wallaahi namni tokko kana qalal namaa godha warra hojii olaanaa hojjetan fakkeenyaaf silkii tokko bituu barbaadan humni keessan haga meeqaati. Fakkeenyaaf silkiin takka qarshii iPhone ta'e qarshii 350 jechuudha. Samsung illeen akkasuma 25 20 irraa kaasee ilaa qarshii 60 galtiir Samsung bareeda jiddu galeessa gad dhibballee deemuu dandeetti. Garuu humni kee haga meeqaati? Humna kee
irratti hundaa'uu qabda jechuudha. Namni akkuma ofiitti deema malee akka namaatii miti akka ollaa osoo hin ta'in akka mana ofiitti bula jechuudha ilmi namaa. Kana waan ta'eef fakkeenyaaf sa'aatiin kun ka hojjettoonni mootummaa warroonni aangoo guddaa irra jiran uffatan sa'aatiin maan takkittiin tun qarshii 200 230 ni jirti. Ati yoo kamiin bituu fi barbaadda abbaa manaa keetii ta'uu danda'a obboleessa keetii ta'uu danda'a jiddu galeessaan kamtu bareeda jettee yaadoonaan jette haga qarshii 6,000 normaala kun amma maal jedhaa qarshii 4,700 irra barraa'ee jira hundarratti hin barroofne tokko tokko irra barraa'e jechuudha. Kanaaf simboo maal jedhaa jirta sa'aatii 200 biti jedhaa jirtan jedhee ana akkas hin jenne akkasin hubattaniif sa'aatiin jiddu galeessaan bareeda jedhee ani yaadu ta qarshii 3,000 kaasee haga qarshii 7,000 haga qarshii 8,000 illee ta'uu danda'a. Aga qarshii 10,000 normaala jechuudha bareedaadha. Garuu sanii ol an sa'aatii jechuun rakkoo miti sa'aatii nama waa'ee duratti ilaaluu fi dandeettanii yaa namni bareedina uffatuu danda'a miidhaginaa fi ani qarshii 3,000 kaasee qarshii 6,000 7,000 8,000 yoo baa'ate 10,000 yoo bitamee rakkoo miti yeroo hunda waan bijijjiiranii miti garuu sanii ol agas maranaatti mul'atu isin ka barbaadan ka humni keessan isinitti tole ka ofii barbaadan ordarii gochuu dandeettanii garuu haga gasiin jira jechuu kiyya jiddu galeessaan 3,000 irraa kaasee sa'aatiin bitamu bareedaadha ka 3,000 gadi garuu agas maraa miti kanaafuu akkasitti akkubattan abdiin qaba kallattii man immoo warri shittoo nagaa fattanii shittollee mee kamtu bareeda jechuun kam jiddu galeessaan hagam irraa osoo bitamee gatiin bareeda warri jettanii isinitti himamee hundumaafuu beeksisa dhageeffanii በ90 ሚሊ ዋጋ 25,000 ብር ነው። ሰባተኛ YSL ሊብሬ ኦደ ፓርፈም የጣፋጭ አበባዎች መዓዛ ታገኝበታለሽ። ሁለገብ የሆነ ሽቶ ናት። በ90 ሚሊ ዋጋ 24,500 ብር ነው። ስድስተኛ ላንኮም ላቪዬ ቤል የጣፋጭ አበባና የቸኮሌት መዓዛ ታገኝበታለሽ። በጣም ረጅም ቆይታ አላት። በ100 ሚሊ ዋጋ 24,000 ብር ነው። አምስተኛ ላንኮም ላኑዊ ትሬዞ የጥቁር አበባና ቸኮሌት መዓዛ ታገኝበታለሽ። በ100 ሚሊ ዋጋ 23,000 ብር ነው። አራተኛ ቪክቶሪያ ሲክሬት ቦምሼል ኦደ ፓርፈም ፍንጥቅ ያለ የፍራፍሬና የአበባ መዓዛ ታገኝበታለሽ። ቀን በቀን ለማድረግ ትምትሻለች። በ100 ሚሊ ዋጋ 21,000 ብር ነው። ሶስተኛ ናርሲሶ ሮድሪጌስ ፎር ሄር ፓውደሪ የአበባ መዓዛ ታገኝበታለሽ። ለሁሉም አጋጣሚ የምትመች ረጅም ቆይታ ያላት ሽቶ ናት። በ100 ሚሊ ዋጋ 20,000 ብር ነው። ሁለተኛ ቶሚ ገርል ቶሚ ሂል ፊገር ሲሆን ፍሬሽ የአበባ መዓዛ ትይዛለች። ለሞቃታማ ወቅት ትሆንሻለች። በ100 ሚሊ ዋጋ 10,000 ብር ነው። አንደኛውና የመጨረሻው ዴቪዶፍ ኩል ወተር ፎር ውመን ሲሆን አኳቲክ ፍሬሽ መዓዛ ታገኝበታለሽ። ለሞቃታማ ጊዜና ለጂም የሚሆን ሽቶ ነው። በ100 ሚሊ ዋጋ 9,000 ብር ነው። ቴሌግራማችንን በመቀላቀል ለእያንዳንዱ ሽቶ ቅናሽ ማግኘት ትችላላችሁ። በቀጣይ ከ10,000 ብር በታች የሆኑ ኦሪጂናል 10 ሽቶዎች ሰራላችኋለሁ። መልካም ጊዜ። እሺ ነው እንዳፉ የሮ ጋሪ ነው አተው ቤክስ አርግተኒ ዴቪተን ጀሌት ያዳ አከሚት ሽቶ ተቃሽ ኮም ዲደሜሽኒ ኮም ሶዶማ ኮም ዲደማ ከሚታ እንጆይና ካሳኒ ገድሌ ጅራ ኖርማል ሽቶ በሬደ ጀዳሜት ንያ ደሞ ቀርሽ ኮም ለማ ካሲያ ቀርሽ ኮም ሸኒ ኦሶ ቢተኒ ኦማር አከነ ሄንቀቡ ከኮም ዲደሜሽኒ ኩንሌ ዳባታ ሚቲ ኮም ዲደሜሽኒ ጀቹን ኢሰ በቃ ውዲ ጀቹ ሚቲ ሀገ ቀርሽ ኮም ዲበላማ ጅራ ሀገ ቀርሽ ኮም ጃታማ ኮም ቱርባታማ ኮም ዲባ ጅራ ገሩ ለምን ያከሙ ነው ፊት ዴማ ዋንተ ኤቪ ማለስ ንጀቹ barbaadeti shittoon jiddu galeessaan bareeda jedhameetiin jechuun an akka yaada kiyyaatti 2,000 irraa kaasee haga 5,000 yoo bitate namni tokko rakkoo miti maaliif shittoo takka gisee bitte yeroo dheeraa fayyadamta nuti shaamarran yeroo baay'ee jechuun manatti uffata fayyadamuu dandeenya shittoo caalaa immoo ispiree qaama fayyadama fakkeenyaaf shittoon baay'isu ispiree fayyadama jechuudha dodiraantii yookaan jechuudha garuu walumaa galatti maaliif jechuu barbaadani wanti isin barbaadan kamuu jira biyya keessa shittuu irraa kaasee ispirii irraa kaasee dodiraantii irraa kaasee namoonni baay'ee mee paakeejii dubartii kennaa obboleeyyan ta'e na gammachiisuu barbaannaa haadha ta'e na gammachiisuu barbaannaa bakka takkatti mee paakeejii nu dhiyeessi jettanii warra na gaafattan ani akkuma isin jedhe san meeshaa bitee mana kaawwannatti ulfaata malee mee fakkeenyaaf paakeejii nama 5 qopheessee ilaalaa mee namni 5 yoo bitachuu barbaadan nutu sirraa binnaa jalqabinaan jedha nama 5f paakeejii ni dhiyeessa kashamaranii jechuudha fakkeenyaaf diriyaaf shitaaf shaarbii tokkoo fi muluu paakeejii jechuudha ሽቶ dabalatee dodiraantii takka dabalatee waan tokko tokko walitti dabalee wanni tokko paakeejii tokkotti isin dhiyeessa waan namni irraa bitattan nama 5f akka yaaliititti ni dhiyeessa ijoolleen baay'ee waan nagaafattee fi dhiirallee warri nagaafattan waan akka sa'aatii waan akka shittoo dabalatee paakeejii akkanatti dhiirotaaf uffata warra dhiiraaf binnee nu geessitaa bittee warreettan uffata ijoolleen wixxaatii amma nama isiniin sarmitu irraan jaalattuunnis wanna bareedaan jedhee bitee osoo geesseefuu ittiin tolu jechuudha waan akka shittoo waan akka sa'aatii bittanii kennuufii dandeettanii wantoota akkasiisan malee waan akka uffata ofii isaaniitii bitachuu barbaadan jechuudha garuu wanni barbaadan orderiin jechuu dandeettan onlaayiniin jechuudha hordoftoota kiyyaa maashaallah tabaarakallaa yeroon ka teeknooloojiitii bakka kamuu teettanii maatii keessanii ofii keessanii jechuu dandeettan wanni martuu ni jira jechuu barbaadatiiti walumaa galatti
sa'aatiin illee warra gaafattan akkasii sa'aatiin haga qarshii 6,700 ilaa haga qarshii 6,700 yoo bittan noormaal bareeduma sanii ol garuu anaga samara isin deeggaru garuu mirga keessan ta qarshii 2,000 illee jirti ta qarshii 2,500 illee jirti akkuma keessaniiti gatiin dhaabbataa miti isin tulaalee haga qabdan laaltanii maallaqa humna keessan laaltanii fakkeenyaaf sa'aatiin jiddu galeessatti bareeda jettu mee kamiinaan jettan akkuma amma isin jedhu san yoo baa'ate haga 10,000 ol sa'aatii takka bituun bareeda jedheetiin hin yaadu qarshii 2,500 illee 3,000 irraa kaasee 6,000 bareeda jedheetiin yaada walumaa galatti waan gaafadhee sa'aatii isin illee gaafadhee silkii isin illee erga bitee geesseen booda waan mana ba'eef firaashallee bitee ture waan akka zayitillee walumaa galatti goommanaa fi asheeta bira darbuu hin danda'u asheetaaf nooroo goommana maashaallah isin injaa isin maashaallah jedha asitti goommana kanallee bitee kallattimaan firaasha dura bitee bira askutee dhiise ammallee bakka ho'i seenee jennaan bakka naante wanti babbareedu ka addaati walumaa galatti sa'aatiin ani fuudhallee sa'aatii firee 2-3 fuudhee jira namni orderii godhate dirqama fakkeenyaaf suuraa kana fuutanii ittiin ergina onlaayinii irraa ijoolleen itti ergitee jennaan ayina makaniiniitiin naan jedhanii ka qarshii 7,500 bita jechuudhaani bakka viidiyoo itti raabisanii mana lama laalee bakka tokkoffaa san ilaa ka irraa wuddii mana kana keessa kan nama harka jiru qarshii 7,000 irraa kaasee jira jedhanii jiddu galeessatti immoo 4,500 fi 4,700 irraa kaasee jira jedhan ka gadi qannasu jechuudha hundumaafuu qarshii 7,500 sanii firii lama fuudhee tokko immoo qarshii 6,500 akkasiin fuudhee amma sagalee irratti jira jechuudha namoonni barbaadan humna keessan laalaatiniin maallaqa keessan laalaatiniin kennaaf jiddu galeessatti illee ilaa qarshii 6,000 yoo bittan bareedaadha jechuudha ka qarshii 5,500 ka qarshii 5,000 illee yoo bittan gaariidha jechuudha 3,000 ol bakka gaariidha ka 3,000 gadiin bitamu garuu akkasumara hin ta'amu kana jechuun kiyya haga qarshii 6,000 qofaa ka jiru bareeda osoo hin taane humna keessan laaluu qabdan jechuudha jiddumaan immoo bakka kana seenee wanta barbaadu ilaalee tureen agarree እናንተ ስትሄዱ በሬድ ጀበና ሴራሚክ ጉራትን ተኒ ማሻአላ ገሩ ሞቱ አንን ጃላዱ ፈያዳፍ ጋሪ ምትጫኒ ገሩ ፈያደሜን ቤኩ በርባዱ ሌዳ አከሲ ስለ ዋን በርባዱ ላለ ጌሴ ሁሉ ማገለት ጌሴ ቢቴ ባጃጅ ኮንትራት አማና ይገኝ ቦዳ ዘይቲን ቀናሴ ጅራ ዘይቲን ከዶ ኩምባ ኤደጌሰ እናንተ ኡመሪን ጫላ ነገሩ ባኤተክ አነት ጅጅረሜ ድሩማ ከናን ቤኩ ዱራን ኡመሪን ፈያደም ባኢናን አማ ከዶ ከነት ፈያደሜ ፍራሽ ከነ ፉደ ጅራ ፍራሽን ኩኒ qarshii 6,500 bitamee bareedaadha. Tiknasni isaa baay'ee yabbuudha. Meetira isaa immoo meetira 1.20 jechuudha. Asitti qimamii daabboo fixee ture. Ani daabboon qimamii kanneen malee daabboo natti hin jedhu. Maayinni qimamiin kun jedhaa jiraatan abusuuda gurraacha, abusuuda fi dimbilaala. Akkaataa itti qopheessu yoo barbaadan viidiyoo isinii waraabaa garuu tanaan dura waraabee jira. Akkaataa qimamii daabboo itti qopheessinu yoo barbaadan isinii waraabaa koomentiin na beeksisa. Firaashichi jiddu galee isaanii jechuun akkanumatti yeroo tokko tokko ni jira. Miree keessummaa namatti dhufte kan jedhu irraa bitee uni firaashiin qabu firaashiin mana ni jira akkanumatti jechuudha. Hundumaafuu viidiyoon kiyya irraa kanumaan raawwateetti jira. Hordoftoota kiyyaa